Yoko sinin kalladhu mana qorqorroo bichaa mana wanti bichaa ilaaltudha manni inni kun isin jira. Jalqabni keenya ka'umsi keenya kaa kanadha. Kanan dagatiina kun kooraa fardaata jira. Ilaalamee mana citaa gatiin bareeddu. Anaa nyaatu. Kan ammoo maaltu agarsiistaa waranyaa hojii qabdu jettu hojiin qabu. Koornisii madaamii bichaa ilaalina. Kana kee taa'uun isin jira kana kee ciisuun isin jira. Utubaa kana ilaala. Mana citaati kun koshiinaa keenya. Lafti isaa immoo kana fakkaata dhagaan ittani daakuu daakee duratti naati koo gabaadhaa galtu. Biddeen isaa immoo toshaa'ee kunoo dhagaa kanadha. Agartanii haramtee bareeddina akkasiin bareeddu. Abidda illee dagatiin iddoo abiddi taa'ulle. Argitanii manuma qorqorroo bichaa siraamikiidhuma bichaa lafa laaluun hin jiru la siraamikiidha kun. Nageenyi gooftaa isin yaa baay'atu lafa jettanitti ani nagaa keessan hin daganne akkam jirtu. Fayyaa nagaa keessanii ani bira galata waaqayyo. Beekuma mana kana laalaa jedhee isinitti agarsiise. Yaa warri isin dabbare dhiisaa warreen muka laaluu barbaadanii koshiinaa hawwatan ilaalaa. Ani garuu waan baay'een awwaaroon biyya ormaa jiru sa'aatima sanatti uffata biyya kootii isa namnaan taa nyaatu maaloo duraa dookoo taa nyaadhu maaloo kottu waliin jedhufa. Akkas isiniin jedhaa anis badeen jira gaa yuutuubii koorraa anoo sinii fayyeettan deebi'a jedhee eddan gara baadiyyaa haadha koo bira deemee gara ji'a lamaan kootu qidaameen gadda darbee. Mucaan koos na jala ciiftee jirti kunoo. Isinitti dukkanaa maaliif ciisee waraabaa jira waan ta'eef isinitti hin mul'atu. Isinii fayyeen deebi'an se'ee anoo dhukkubi kun natti cimataa jira. Waaqayyoon kadhadhu naan jechuun keessan hin oolu. Waaqayyoo dhumatu karaa natti jabaate ta'ee wallaalee maan kadhadhaa isiniin jedhaa. Lubbuu waan baay'ee nama gootii soorsaan hin yaalchisuu dhiifne soorsa birattis baay'ee yaalamaa ba'ee mana qorichaa takka nageessa takka qoricha bashaanaa fuudhaa takka hojii dhiisee mana oolee na hojii rakkataa oola. Kunoo na fayya jennaan koo kunoo gaasha dhabaa jira. Egaa dhukkubi kun kunoo waggaa lamaan masqala dhuftuu. Eddiin qabame eddi gadi mul'achuu jammare gadi ba'e. Iddoo kana ciisee jira. Beekumaan koshiinaan ciisaa haadha kootiin jedhe. Malee waan biraaf miti. Kanaafuu maaf furmaanni koo hin jiru waaqayyootu beeka. Haaraa kun abidda nu aarsanii. Kunoo kaa sinii fayyee yuutuubii kootti deebi'aa sinis nan gammachiisa waaqayyoon na fayyisa jennaan na didee. Sadi ta'ee ganna ba'ee dugdaanan ciisaa jira kaa kunoo karaa shintibeetii ba'u. Sadansaa ganna ba'e. Hin fayyodee sabdiin kutadhu nan fayyas nan jedha. Waldaa masaratee deemi naan jettu fedha waaqayyo yoo ta'e. Har'a kun oddii ganna ba'e ganama boroodha amma sa'aatii 8 ta'eera. Yoo bineensi kun ollaa seene borroobiidha laftiin bari'aa fedha waaqayyoo ta'e egaa. Waldaa raajii masarateen deemee kadhadhaa Yesuusin naa kadhadhaa isiniin jedha. Kunoo egaa isin jalaa dhibameen algaarratti hafee illee dhukkubni nama watti seene nama watte. Egaa sadi ta'ee ganna ba'ee taa'a kunoo nama hin gaddisiisee sun wallaalee waan hin balleessin nan wallaalee. Mee araaruma waaqayyo akkanaa godhu isinis illee naa kadhadhaa. Lafa jirtanitti amma bo'uus hin barbaadu hin bo'uus. Danda'ee warraaqu kun akkanatti duddaan achiisaa. Isiniin jedha sa'aatiin gadi na ba'etti danda'ee warraaqu qoricha habashaa. Aynata lamarra naa dibdee kaatee hafe kootti naa dibdee.
Anata lama wayii damma wajjin illee anata sadiitti naa dhibde. Garaattis immoo dhugennaan dhugeen ka'e. Egaa ilmi namaa akkatti dhalatu malee akkatti du'u hin beeku. Ijaarradheen nan kassaran seenee biyya ormaatis galee nan dhukkubsadhaan seenee bareedeetuma akkuma Abiriish faa kanatti viidiyoo gaarii mana gaarii keetti isinii waraaban se'e. Waaqayyo gaduu na deebisee immoo kunoo ciisee asumayyuu gorra duubuma haadha keenaan jedhe akkanas ciisu immoo godhe. Anuu nan galayyuu wayyaa'e jedheetanii ture egaa waan daafuu Yesuus na fayyisa araara akkanaa godhu naa kadhadhaa gaan tura.